Magaalota Itoophiyaa hedduu keessatti sadarkaan manneen jireenya jiraattotaa baay'ee gadaanaa fi ulaagaalee mana jireenyaa kan hin guunnedha. Kanaanis baay'een isaanii mana fincaaniis ta'ee bakka waa itti bilcheeffatan hin qaban. ከላይም ውሃ ያፈስብን ነበረ በጣም ነው የሚያፈሰው gara oliitti bishaan nutti yaa'a baay'ee dhimmisa yeroo fincaanis narratti fincaan tureera ሰው ሲተኛ እኔ ቁጭ ብዬ ስስል ነው የማድረው በቃ እና አንድ ቀን መንግስት አይቶኝ አንድ ቀን እንደ ሰው ሆኜ namni yoo rafuu ani taa'een bula gaaf tokko tarii laata mootummaan na argee gaaf tokko akka namaa ta'ee jiraadhaa laata jedhee yaada luka koo diriirsee rafu gara jalaarraa boolla bishaaniitu jira wanti jiru baay'uma garaas nyaata. Kun magaalaa Finfinneetti. Magaalattiin Jeneevaa fi Niiwuorkitti aantee magaalaa giddugala dippiloomaasii sadaffaadha. Sanas taatee qulqullinni magaalattii gadi bu'aadha. Akkasumas manneen jireenya magaalattii keessa jiranis jiraattotaaf mijaa'aa miti. Ministeerri magaalaa fi bu'uuraalee misoomaa caaltuu isaaniitis kanuma ragaa bahu. በከተሜነት ወደ ኋላ የቀረንበትና ታሪኮቻችንን የማይመጥኑ magaalummaadhaan duubatti hafneerra magaalonni guddina seenaa keenya madaalaan osoo hin galmeessisin hafaniiru. Jijjiiramaa fi riifoormii magaalota irratti hojjetamiinis magaalota qulqulluu fi jireenyaaf mijaa'oo ta'an horachuun jiraattotaaf haala anjessuun danda'amee jira. ተአምር ነው ያየሁት እኔ ቋንቋ ያጥለኛል ከጨለማ ወደ ብርሃን መጣን የፒያሳ ህዝብ ከጨለማ ወደ ብርሃን መጣ raajiin arge jechinatti hanqata dukkanarraa gara ifattan dhufe ummanni piyaasaa yookiin birbirsa gooruu dukkanarraa gara ifaatti dhufe. Magaalota biyyattii haaromsuun magaalomsuun kutaalee biyyattii hundatti cichoominaan kan itti fufu ta'uu Ministeerri Muummee Abiy Ahmad ibsuun isaanii kan yaadatamudha. ህዝባችን በጣም ደስተኛ ነው። እውነት ለመናገር በአፍሪካ በጣም የተሻለ የሚባል ለየት ያለ ስራ ummanni keenya gammadaadha dhugaa dubbachuuf akka Afrikaatti hojii adda ta'e hojjenneerra diiguun magaalomsuun akka danda'amu agarsiisneerra kun magaalota hundatti cimee itti fufa. Magaalonni biyyattii kanaan dura aadaa lafarra babal'achuu malee ol babal'achuu hin qaban ture. Sunis yeroo ammaa qajeelfamuun magaalonni ol akka babal'atan taasifamee jira.